Jalal. Jalal jechun wanta namni kamiyyu qore bira gahu hin dandeenyedha. Jalal jechun bantuu fi cubtuu jireenyaati. Jalal nama jaallate sana dhugaadhaan jaallachuu jechuudha. Namni baay'een bara kana jaalal dhugaan eessaa argama jedhu garuu gaafan isaanii sirriidha. Deebiin isaa jaalal dhugaan harka kee fi harka koo irraa onnee kee fi onnee koo irra jira. Ati jaalalatti osoo hin seenin dura dhugaan maal akka ta'e hubadhu. Erga maalummaa dhugaa adda baastee jaalalli maal akka ta'e hubachuu dandeessa. Jaalalli dhugaan hin jijjiiramu garuu jaalalli dhugaan nama jijjiira. Jaalalli dhugaan sobaan dhugaa hin jedhu. Jaalala dhugaa keessa sobni hin jiru. Dhugaa qulqulluu malee walumaa galatti jaalala jechuun bareedina barbaadoo miti, faayidaas barbaadoo miti, fedhii foonii barbaadoos miti, yeroo fayyaa qabanii fi yeroo gammachuu qofa wal hammachuus miti, waan jaallatamteef jaallachuus miti, namumti waa jaallataaf jaallachuu miti, waan si biteef atis guyyaa eegdee liqii deebistuuf miti, bifa namaa sana ilaaluu miti, qabeenya barbaadus ilaaluu miti. Jaalala dhugaa jechuun waan hundarraa qulqulluu kan ta'edha. Fakkeessa osoo hin taane dhugaa jaalalaatiif jecha hiyyeessa jaalladhu bor wajjin horatta. Yeroo gaddaa gammachuu rakkinaa wal bira yookaan cinaa dhaabbachuu kan ofii hin arganne nama sanaaf hawwu obboleessa keetiif dabarsitee lubbuu kee kennu obboleessa kee jaalallee kee yookiin nama kan biroo rakkina keessatti argite hin jibbin yookaan hin ciigayin. Rakkinni har'a obboleessa kee yookaan jaalallee kee irra ga'e bor akkas irra ga'u beektee har'a rakkina isaa yookaan ishee wajjin hirmaachuudha qabda. Nama jaallatteef kabajaa fi ulfina kenniif.